بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee sagalee yoo isin bira dhagahamte, dhaamsa gabaabaa wahii isinii dabarsuu barbaada. Yoo sagaleen ka isin bira dhagahamtu taate, sagaleen ni dhagayamti? Mee yoo sagaleen dhagayamte milikkata mee takka takka illee ta'u milikkata agarsiisa. Sagaleen ni jirti mee isin bira? وعليكم السلام ورحمة الله. Ni jirti mee sagaleen? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, obboleeyyan Islaamummaa, obboleeyyan diin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga nagayaan naa jiraattan. Baga Rabbi سبحانه وتعالى rakkoo fi bal'oo keeysattillee nagayaan isin jiraachise isiniin ja'a. Baga nagaan naa jiraattan. Dhaamsa gabaabaa, haala yeroon har'a keeysa jirtu, haala har'a harkaa nu qabu, duniyaa guutuu harkaa qabu, laafa fi jabaa, beekaa fi wallaalaa, qabaataa fi dhabaa, dhiiraa fi dubartii, xiqqaa fi guddaa, duniyaa guutuu qarqararraa ilaa qarqaratti waan harkaa har'a nu qabu, waan kana keeysa dhiiroo akkamitti dabruu dandeenya, waan kana nagayaan injifachuu dandeenya waan ju'u, إن شاء الله تعالى waan kana isiniif. Akkuma isin beeytan, obboleeyyan Islaamaa, eegaa haalli rakkoo sababaa dhukkubaatiin, eega rakkoon duniyaa qabatte ooltee bultee har'a qofallee amata kurnan irra dabarre kana keeysa dhukkuba adda addaa, dhukkuba beeyladaa ka bineeyyii hoggu takka, dhukkuba nullee ilaalchisuu baatu hoggu takka, dhukkuba lukkuu fi waan bararuu hoggu takka, dhukkuba loonii hoggu takka, dhukkuba maqumatti jijjiira, SARS hoggu takka, Ebola hoggu takka dabarre. Rakkoon sun ammoo biyyoota garii geessee garillee hin geenye. Chaayinarraa, guyyaa dhukkubni kun Chaayinarraa uumamerraa jarjaraan saffisaan biyya saffisaan dhukkubni kuni biyya duniyaadhaa wal gahe. Duuba biyyi takka osoo jalaan rakkoo hanganan je'amne keessa duniyaan galte. Biyya silaa nuti jajjabduudha jettu, biyya jettu, biyya nuti barnoota qabna jettu, biyya teknoolojii, biyya misaa'ilaa, biyya ما شاء الله akka je'anii himan hin qabne, biyya sanirraa eegale, biyya santu irra itti jabaate, sanitti irra jabaate. Eenyuun nu dhaabuu dandaha? Ganaa duniyarraa abbummaan fedhe nu dhaabuu hin dandahu warra je'ee dhaaddate, warra sanirraa eegale, warra takkaa alaa galeen beeyne alaa galche, warra takkaa bakka khamrirraa galeen beeyne khamrirraa galche, warra takkaa qumaararraa galeen beeyne qumaararraa galche, warra takkaa bakka zinarraa galeen beeyne zinarraa galche, warra takkaa bakka caffaraa fi dhiichisarraa galeen beeyne galche. Haadha fi ilmoo wal arguuf gaabbii tahe, haadha fi ilmoo wal arguuf gaabbii tahe, jaarsaa fi wal arguuf gaabbii tahe, ilmaanii fi abbaan, haadha fi ijoollee, haadha fi abbaan wal biratti arguuf ilmoon gaabbite san wal bira agarsiise. Alaa galche, haadha abbaa alaa galche, algalee jedhaniini algalee hunda alaa galche. Warra qabeenyaan dhaaddatu hunda qabeenya isaanii zeeroo taasise. Warra jabeenyaan dhaaddatu hunda jabeenya isaanii zeeroo taasise. Warra barnootaan dhaaddatu hunda barnoota isaanii zeeroo taasise. Duniyaa tanarra quduraa rabbiitiin malee wanni takka tasossootu akka hin jirre nu agarsiise. Wamaa qadarullaaha haqqa qadrihi. Guddina waan rabbii keenya malu ilmi namaa waan rabbii isaan guddifnee jee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ilmi namaa akka gama rabbii haajamaa ta'e, aangoo fedhe yoo qabaate, qabeenya fedhe yoo qabaate, beekumsa fedhe yoo qabaate, gama rabbii isaa haajamaa akka tahe nu agarsiise. Yaa ayyuhannaasu antumul fuqaraa'u ila Allah wallaahu huwal ghaniy. Isin ilmaan namaa rabbitti haajamoodha, miskiina, dhaboodha, haajamoodha. Gama rabbii keeysanii hajuu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa zaahira nu agarsiise duuba. Sanuriihim aayaatinaa fil aafaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu alhaqqu. Aayaata keenya isaan agarsiifna waan dandeettii teenyarra nu qaceelchu, waan dandeettii teenya isaan barsiisu, jabaan rabbi akka ta'e waan isaan garsiisu, dachii fi samii keeysatti aangoo haa qabu Allaha akka ta'e isaan garsiisuuf aayaata adda addaa qarqara samii fi dachitti isaan agarsiifna. Hattaa yatabayyana lahum annahu alhaqqu. Quraanni kun haqa rabbiiti jechuu hanga isaan hubatatanitti jedha rabbi subhaanahu wa ta'aala. Akka dachiin tasa rabbii taate, aangoon dhugaata rabbii taate nu agarsiise. Warra arguu dide hunda agarsiise. Nuti warra dachiidhaa goone ta warra samiitu hafee jechisiise mootota duniyaatu. Warra dhukkubni qarqara isaanii bahuu sodaatu, warra san hunda qabe duuba. Warra san hunda shakkisiisee akka qoratamu taasise duuba. Warra silaa biyya tana qattee nuutu bulcha, nuutu biyya tanaaf waan nuti marqineef nyaata warra jiru hunda rakkoo keessa galche duuba. Namuu bakka jirurraa rabbi kadhadhaa jedhu. Azaanni dur dhorkame lallabaaf irraa azaanas azaanaa jedhame duuba. Namuu hulaa walii cufate duuba. Daangaa walii cufate. Namni hundi daangaa cufate. Natti hin seeninaa jee. Rabbi qofaatu natti hin seeninaa hin jeen duuba. Hulaa rabbii qofaaf banaan hafe duuba. Ilmi namaa hulaa fi ni cufate. Wal keessa bobba'uu dhiise. Hulaan takkittiin banaa hafte hulaa rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aalaa. Ta durillee hin cufamin, ta ganallee cufamuun teenya hanga qiyaamatti duuba. Akkanaan rabbiin keenya dandeettii isaa ummata agarsiise rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa guutuu agarsiise. Laamisaasa jette duniyaan guutuun duuba. Warri adda dhoorkanii dadhaban aboo waliin tuqinaa, haraamii waliin tuqinaa, haraamii walitti hin dhihaatinaa. Warra je'amee dadhabame hunda laamisaasa akka jedhamu taasise. Wal tuquun hin jiru. Walirraa fagaadhaa, meetira lama lama fagaadhaa, harkaan waliin tuqinaa, bakka namni itti heddummaatu hin dhaqinaa. Dhukkuba gaafa duraa nabi Muusaan Muusa Saamiriyyiin itti abaare laamisaasa dhukkuba jiru. Illaanuu gaafa san laamisaasan san hiikkan isaa waan nuun galle. Subhaanallah. Laamisaasa hogga jawwama laaftu seene. Seedaa waliin tuqinaa jechuun amriin seedaa amrii jabduu akka taate. Abaarsi gaafa san namtichi sun ittiin abaarame abaarsa jabaa akka guutuun laamisaasa jette duuba. Namni hundi salaamtaa sodaatee firraa harkaan akka hin fakkaanne waan fokkattuu miilaan wal tuttuquu eegale duuba. Miilaan ammoo wal tuquun waan san akkeessuun duniyaan guutuun fala keesse. Fala itti waan kana jalaa falaa wanni kun akka itti keessan facaane fala jedhanii warri fayyaa duniyaa harkaa qabuu fi warri waa beeku hundi itti dhukkubni kun hin heddummaanne kaa'uu seene namuu. Falli kun akka ummata islaamatti fala shari'aa wajjin waliin faalleessine, waan diin wajjin waliin faalleessine fala san itti fayyadanna. Waan diin keenya wajjanna uma rakkoon hin jiru. Ammoo bakki rakkoon guddoo waan kanaan nu mudatte waan rabbiin subhaanakum bishay'in min al-khawfi wal horii ir'ifnee isin mokkorra, beelaan isin mokkorra, sodaan isin mokkorra, Lubbuu isinirraa ir'ifnee nama ajjeefnee isin mokkorraa. Wabashiri saabiriina gammachiisi. Namni biroo ree silaa ittiin azabama malee faayidaan harkatu. Saabirtoota warra obse gammachiisi. Alladhiina idhaa asaabatuhum musiibatun qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Warra sannaa gammachiisi jee. Balaan hoggaa buute warri milkiin bahu warra Rabbitti amane qofa. Yoo balaan isarra dhuftee namni isaa du'ellee Rabbi isarra sabbaraa sawaa barkata. Yoo ufii immoo dhukkuba xaa'uun saniin du'e jannata Rabbi biraa kajeela. Yoo immoo balaa san obsee sabriidhaan dabarse sawaba Rabbi biraa arkata. Namni balaa keessaa milkiin bahu nama Rabbitti amane qofa. In asaabatuu darraa'u sabara fakaana khayran lahu. Wa in asaabatuu sarraa'u shakara fakaana khayran lahu. Namni gama lakkittuu milkiin galu nama Rabbitti amane qofa. Ruuxii aayaata sadi aayata amma qaraane kana keetu waa sadiin akka nu mokkoru Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Sodaa, beela, dhuma lubbuudha. Sadeenu dhukkuba itti jirti nuu duniyaan guutuun dhukkubnaan namni meeqaan lakkaawamu dhukkubsatee dhuma lubbuudha guyyatti namni dowlaan takka nam meeqa akka awwaaltu agartanii jirtantu. Awwaalcha hamaa nama rifachiisu akka ummata islaamatti du. Kana agarree jirra. Akka rakkoon bakka kana jiru rakkoo lubbuu hir'isuudha. Rakkoo sodaadha. Amma bakki jabduun asitu. Bakki jabduun rakkoo sodaati amma. Rakkoo lubbuun namaa dhumte agarree. Wanaqsin min al-amwaali horii hir'isuu jechuun ikoonomiin takkaa rakkoon akka har'aa duniyaarra hin geenye yoo jedhan ni mala. Ganaa dhaba'uu teessi waa'een qabeenyaa namni wal keessa bobbaa dhiise. Manaa gad bobba'ee dalagatuu dhiise. Dowlaan tokko dowlaa tokko bobba'uu dhiise. Jiruu Rabbiin ka godhe namni wal keessa yaa'urraayi jiruu godhe. Namni wal keessa bobba'urraayi bobba'ee galuu dowlaan wal keessa bobba'urraayi Rabbiin jiruu nuu taasise. Sun dhabamuun diigama ikonoomii taate yoo rahmata Rabbii taate malee waan namni irraa bayfatuu hin dandeenye nu mudachuudhaa deema. Rabbiin hunoo akkana godhe qabeenyas hir'isee nu garsiise. Waan aayata kana keessatti qara'aa turre arra bakka takkatti komboleessatti agarre. Sodaa takkaa duniyaan akka guyyaa har'aan sodaan. Amma namni hayyoonni wanni isaan olii qabaa jiran lubbuu namaa tabaatillee daran nama qabameerrallee rakkoo ikoonomiidhaa tanu mudachuu teessurrallee rakkoo sammuudhaa ta hawaasa mudachuu teessuun nama yaachisu jira. Rakkoo sammuudhaa sababaa sodaa kanaati rakkoo argamtu. Sodaa roora'iinsa sababaa kanaati rakkoo argamtu tana tana ta jabeenyaan duniyaan irraa iyyaa jirtu. Ta sodaachaa jiranilleen tanatu. Bakka tana xiqqoo isin yaadachiisuu fedha. Waan biroo hunda information dhagaya namoota. Isintu nurra beeka, isintu narra hubata. Dhaggeeffatoota kiyya. Wanni Rabbi irraa isinii kadhadhu. Rabbitti kasaatiin akka isin tiisu. Biyya sodaa izaabarra hammaatte keessa jirtan. Biyya Rabbiin beeyne keessa jirtan. Biyya Qur'aanan beeyne, biyya tawakkulaatan beeyne, biyya yaqiinan beeyne, biyya iimaanan beeyne, biyya qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa qadaran beeyne keessa waan jirruuf akka bakka takkii tana qofa an kanin isin yaadachiisuu barbaadu. Dhugaadha ilmi namaa dhalootaan waan hin sodaanne hin qabu. Uma sodaata namni duuba. Dhukkubarrallee ni sodaata, rakkorrallee ni sodaata, balarrallee ni sodaata, du'arrallee ni sodaata ilmi namaa duuba. Tuni xabiicatul insaan. Xabii'a ilma namaati namni kana hin sodaanne hin jiru. Ammoo wanni bakka tanatti qaceellotti wal yaadachiisuu nu barbaachisu yoo ka jiraatu taate wanni wal yaadachiisuu akka gaaritti nu barbaachisu bakka kanatti sodaan sun sodaa qalbii nama dhayxee jeeqama nama fiddee rakkoo sammuu nama fiddee rakkoo qalbii namatti fiddu tahuu akka hin qabne qofa wal yaadachiisuu barbaanna jechuudha duuba. Izaa barra sodaatin. Izaa barra sodaattee qalbii of hin cabsin. Rabbii kan keetii irratti irkadhu. Sababaa waan biyyi tantee goote, sababaa naannoo tanteetitti godhamaa jirtu, sababaa asbaaba shari'aa wajji waliin faalleessin, asbaaba mubaah Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa karaa nuu taasise ni goona. Sababaa ni goona, hanga sababaa sababaa ilma namaa ni goona hundaa'utu. Waan kana jalaa eewwalamuudhaaf jecha. Ammoo sodaa ka sodaannu Rabbii keenya. Rakkoo nuuf fida, balaa nuuf fida jennee sodaannu Allah. Wa'lam anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Hadiisa kana. Wanni si bira dabre Rabbi tuyxu jee abadan sin tuyxu. Wanni immoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si tuyxi jee si biran dabartu. Hadiisa kanatti amanna, hadiisa kana qabna nuti. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa cala Allaahi falyatawakkalil mu'minoon. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa. Waa takka illee nutti qanjiin hoggaa ummanni sodaachisan islaama gallakkise akkana jiin jee Rabbiin. Waa takka illee nutti qanjiin illaa maa kataba Allaahu lanaa waan Rabbi nuu galmeeyse malee. Qul hal tarabbasuuna binaa illaa ixda alxusnayayni. Waa lamarraa milkii lamarraa takkumaan galla nuti. Yoo balaan tun nurra baatellee sabrii goonee Rabbii keenyarraa galata arkanna. Yoo Rabbi nurra dabarsellee galata sabriidhaan Rabbii keenyarraa arkanna. Waan Rabbi naa katabe malee nan tuyxu jechuu kana aqiidaa Islaamaati guyyaan isiin nama fayyaddu guyyaa har'aati. Guyyaa har'aa kana qaceellotti naa laala. Har'a bakkiti isaa har'a ayaanni kun hadiisni kun bakkiti isaa asi duuba. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. يا رب سبحانه وتعالى دراراتك كاسدق الكوبان ركون بيلان تنكين دراراتك يا رب صدق نمي درارات سرافون انجرو يوم مو ربي همتون سفد اللي نمني مرتي ربي دي بسنجرو يا ربي مو خير سفد اللي نمني خيري سنسرا أول تنجرو dhukkuba kana keessatti Rabbiin ni qabamtee fayyita yoo jedhe qabamtee fayyita. Rabbi nutti hin fedhinii qabamtee duuta yoo jedhan illee qabamtee duuta. Waan sodaan namarraa oolchitu hin jirtu. Waswaasni sodaan waywaanni kadu'a naman oolchine maqaa nama balleeysaa jedhan afaan Oromootti duuba. Waywaanni du'a sin oolchu. Ammoo maqaa si balleeysa. Abalu akkasii waywaatee waywaatee du'e jedhamee maqaa si balleeysa. Obboleeyyan Islaamaa nin beeka rakkoo isin keessa jirtan. Nin beeka sodaa isin keessa jirtan. Haala jiruu fi miidiyaa jiruu fi haala jiruutu isin sodaachisa. Dhukkubaatu dhukkuba hamaadha. Amna isaatu amna hamtuudha. Duula isaatu duula hamaadha. Nama Rabbi hin qabne hunda ni sodaachisa. Namuma biroollee sodaachisa. Wal nama shakkisiisa. Nama difafni qabee ijoollee xiqqoo malee biraa utaaluu hanga biraa utaalan takka nama gaya. Dhukkubni duniyaa bira dabree diinitti illee jeeqama fide. Salaatul jammaan dhabame. Jum'aan dhabamte. Umraan dhabame. Makkaa fi Madiinalleen sodaan Masiihu Dajjaal illeen hin seentu, xaacuun illeen hin seenu kan Nabi Muhammad jee sallallahu alaihi wasallam sanillee jeeqame. Xaacuunii fi Dajjaal harama lamaan hin seenan jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Sunillee ni jeeqame. Ni roora'e namni hundi duuba. Kanaatu nama hunda rooraase. Maa sodaattanii dhaame. Roora'iinsi ni jira, sodaanis ni jirti duuba. Ammoo akka nama muslimaa tokkotti Rabbii keenya haa sodaannu. Balaan takka hoggaa buutu Rabbi bira sababaa dilii buutii ja'a Aliyyi. Ka fuudhamtu immoo tawbaadhaan fuudhamtii ja'a. Namni walii galee tawbatulleen hin jiru. Numa fattanaman amatatti yeroo takka yogguu takkaa'u yeroo lama. Nilleen tawbatanii nillee hin yaadatanii jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Bakka jirtan hundatti obsanaa godhaa Rabbi irratti irkadhaa. Yaa saahibal hammi innal hamma munfariju. Hammiin yaadni ni fuudhama. Nama fattanuuf malee Rabbiin ni fuudha. Rabbiin gabroottan isaatiif akka isaa rahmata godhu hin jiru. Ni fuudha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Ammoo balaan tun nama kafareef qixaaxa adabbii nama Rabbitti amaneef fatanaadha duuba. Fatanaa nagaan dabaru Rabbi nu haa taasisu Rabbi irraa kadhanna duuba. Maatii teessan bakka jirtan hundatti akka Rabbi maatii teessan isinii tiisu. Akka Rabbi subhaanahu wa ta'aala ilmaan keessan isinii tiisu. Akka Rabbi mataa keessaniif isin tiisu. San Rabbi irraa isinii kadhadha. Rabbi najaa waliinuu isin haa baasu. Hunda keenya Rabbi najaa nu haa baasu. Haalli hamaan har'a duniyaa qabatee du'aa akka itti awwaallatan kan qabne dhukkubsataa akka itti gaafatan kan qabne jechuudha. Yeroon harkaa nu qabdu yeroo laaftuudhaami. Nama kee ka dhibame akka itti gaafattu hin qabdu. Ka du'e akka itti awwaallattu hin qabdu. Kanaafuu wanni harkaanu qabu waan laaftuudha jechuu kiyyaa miti. Wanni harkaanu qabu waan jabduudha. Waan ulfaattuutu harkaanu qabatu. Kanaaf bakka kana wanni ittiin dabarru obsaan dabruu dandeenya. Sabriidhaan dabruu dandeenya. Rabbii keenya irratti irkachuudhaan dabruu dandeenya. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Namni Rabbi irratti irkate ka isaaf gahu Rabbuma. Akka Rabbiin keenya jedhe سبحانه وتعالى kanarratti irkanna. أليس الله بكاف عبده. Aboo, Rabbiin gabricha isaatiif hin gahu? Gabricha isaanii dadhabee Rabbiin rahmata isaa godhu? Kanarratti irkanna. Walitti naa dhihaadhaa, dhiifamas walii godhaa. Bakka jirru hulaan takkittiin banaa hafte hulaa Rabbii qofa waan taateef, gara Rabbii keenya haa waywaannu, hulaa Rabbii haa dhodhoynu. التضرع إلى الله, gama Rabbii waywaatu. الثقة بالله, Rabbi irra uf kaawu, Rabbi irratti uf amanuu. اللجوء إلى الله, gama Rabbii irkachuu, gama Rabbii dheeysu. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا ملجأ من الله إلا إليه. Kana jabeeysuun. لا حول ولا قوة إلا بالله. Dandeeytiin nuuf hin jirtu, tooftan takkallee nuuf hin jirtu yoo gargaarsa Rabbii keenyatiin taate malee. Ka itti irkatan, ka najaa nama baasu Rabbi malee hin jiru jechuudha. دعاء الكرب irratti xiyyeeffadha. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. دعاء الكرب janiin du'aa yeroo rakkoota, yeroo cinqiiti tana zahaa zakkarru. Du'aa'ii Yuunus ما دعا بها أحد, rakkoo keessa nam jiru tokko isiin kadhatee Rabbi isaa qeebalu malee hin taane jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Kanarratti haa xiyyeeffannu. Hogga magaalaa gabbaanu fi hogga manaa baanu fi bakka hundatti أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Du'aayilee akkana fakkaatutti haa fayyadannu. Rabbi irratti tawakkula haa goonu. Rabbi keenya irratti haa irkannu. Rabbiin gabrootan isaatiif rahmata godha. Hanga haati ilmoof rahmata gootuu ol Rabbiin gabrootan isaatii rahmata godha. Rahmata Rabbiitu dallansuu Rabbi irra guddoodha. إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون. Nuti azaaba isinumarraa fuuna yeroo muraasaaf, isin ammoo bakkoota isinitti deebitanii. Akka halqiin deebi'us ni beeka. Akka halqiin Rabbiin beeyne, balaantu yoggaa buute namuma amane qofaatu gama Rabbii isaa deebi'ee Rabbumaan nuuf fide jee malee, warri ammallee bakka isin irraa argamte barbaadu jiratu. Dhukkuba kana bakka irraa dhufe barbaadu jiratu. Dorgommiin isaanii tanatu. Ammallee dorgommiin isaanii kittibaatii fi dawaa waan kanaati duuba. Kaampaaniin isaa tamtuu dura waan kana argee maallaqa kana akka gaariitti gama isaa maagada gama fi deebisa jechuma qabsoon duuba. Namni gabrootan isaatii rifatu Allaha qofa سبحانه وتعالى. Hulaa takkittii banaa hafte tanarratti haa ol dheeysinu. Hizaa barana duraan rifatinaa, biyyillee wal dhabdii. Namoonni biyya duniyaa, biyya Rabbiin beeyne keessa jiru. Rifaatuun hizaa barra guddoo. Hawaasni hawaasa rifaatuun itti guddooti. Hawaasa roora'iinsi itti guddaati. Hawaasa jeeqamni itti guddaati. Rabbii tokkicha rakkoo keessaa na baasu jira je'ee waan hin amanneef hedduu jeeqama. Guyyaan har'arra Rabbitti irkatuun nama fayyadu hin jiru. Guyyaan har'arra hulaa Rabbii dhadha'uun nama fayyadu hin jiru. Guyyaan har'arra Rabbitti waywaatuun nama fayyadu hin jiru jechuudha. Imaanni qadaratti amanne sun guyyaan isaa har'a duuba. Faayidaan isaatis har'a duuba. Bu'aan isaatis har'a duuba. Guyyaa akkanaatiif duuba. Guyyaa Rabbii balaa duniyaatti qaddare. Guyyaa Rabbiin balaa duniyaatti buuse. Rabbii ofirra of kaa'anii, Rabbi irratti irkatanii, isa malee homaan qabnu jedhanii Rabbii ofirratti irkatu. Yeroo hundaa'u amriin teenya duraanis harka Rabbii jirti. Har'as harka Rabbii jirra. Borus harka Rabbii jirra. Duniyattis harka Rabbii jirra. Akhirattis harka Rabbii jirra. Duniyaan guutuun harka Rabbii jirti. Hin jiru warri jiru hin jiru, har'a hunu agarsiise Rabbiin سبحانه وتعالى. Akka duniyaan hundi dhuunfaa Rabbiyaa jirtu. Dachii samiin hundi akka harka Rabbii jirtu agarsiise jechuudha. Ati namni dur Rabbi qabdu, ka dur Rabbitti amante, ka dur Quraanatti amante, har'a imaanni kan kee jabaan duuba. Injifannaa ati rakkoo tana injifattuutu murteessaadha duuba. Sabaata ati qabdu, yaqiina ati qabdu, ragga'iinsa ati qabduutu murteessaadha duuba. Kanaatu adda si godha nama birootiin wajjitu. Kanaatu nama biroo wajji adda si godha. Wanni Rabbi سبحانه وتعالى qoode Tana biran dabarren jirtutti beeyta. Ta Rabbiin ammoo na bira dabarse nan tuyxutti beeyta duuba. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa cala Allaahi falyatawakkalil mu'minuun. Bakkiti akka gaariitti akka ummata Islaamatti irratti xiyyeeffannaa kennuu barbaachifnu sodaan hizaabarra roora'iinsi kun akka qalbii teenya nun seenne, roora'iinsi kun akka jeeqama nutti hin finne, roora'iinsi kun booda rakkoo samuu akka nutti hin finne. Kana gaa dawaa nuutu qaba. Nuutu qaba dawaa kana. Abbaan fedhe kittibaatii kanaa fiduu hin danda'u, dawallee fiduu hin danda'u. Dawaan kanaa nama Rabbitti amane qofatu. Nama Qur'aanatti amane qofatu. Nama qaceelfama Nabi Muhammad jala deeme sallallahu alaihi wasallam, namni dawaa kanaa qabu warra kanatu. Namni biroo arguu hin danda'u abadan. Namni biroo kittibaatuu barbaadu jira. Yoo dawaa waan kanaa namni dhukkubsate akkaataatti fayyu kaampaaniin kanarra wal dorgomti malee qalbii namaa sabachiisuu, raggaasisuu, imaan akkasiisan fiduu hin dandeessu, hin qabdu, ufiifuu hin qabdu, eessaa fidditu. Kana sii qaba. Sumaa miskiina ufiin jiru, sumaa uf tuffatu kanaa qaba. Rabbi qabda. Qur'aana qabda. Taajiraa beekee ati. Ruuhii si taajira duuba. Hin roora'ii warra roora'uu wajjin. Hin waswaasii warra waswaasuu wajjin. Rabbi qabdaa warra Rabbi hin qabne wajjin waswaasin. Qur'aana qabdaa warra Qur'aana hin qabne wajjin waswaasin. Hin roora'in. Sababaa duniyaa gubbaa jirtu godhadhu waan ilmi namaa godhatu. Waan amantii ta'e wajji waliin faalleessine, asbaaba Rabbi nu dhoorkine itti fayyadadhu. Ulamaa'in naannawa kan kee jiru waan isaan diin irraa laalanii murteessan takka atis itti fayyadadhu. Umaa dhoorkaan hin jiru duuba. Ammoo irkoon tee jabduun Rabbi haa ta'u. Ijoollee teetis, mana keetis, maatii teetis, ollaa keetis haa masgiidaa fi bakka walitti dhufiinsaa haa isin dhoorkanii malee isin karaatti waliin qunnamtan hedduu qabdan. Akka keenyallee mi teknooloojii baay'ee isin bira jira. Konferensii gorsa adda addaa walitti dhufiinsa dhaabbate malee gorsi akka hin dhaabbanne. Sheekkan keenya tattaaffii bareedduu godhaa jirtan. Hawaasa keessan san tattaaffii godhaa. Konferensii viidiyoo adda addaa, gorsa adda addaa masgiidarraa, naannawa manarraa kadabru akka adda hin dhaabbanne. Yeroo kana yeroo ruuxii itichuu barbaachisu, yeroo ruuxii sabachiisuu barbaachisu, silaa mana galaa isin hin jedhanii qaceelfamni akkanaa, gorsi akkanaa bakka adda addaati, du'aanni islaamaa yeroon teessan amma. Arra carraan kee carraa duraan hin qabduu arra harkatte. Jabaadhu daa'ii islaamaa, marxifadhu, daangara dhaabbadhu. Arra guyyaan kee, arra guyyaan Rabbiin si laalu, arra guyyaan hawaasni kee si laalu ta'eef marxifadhu. Sa'a 24 oduu haarawa adda addaa waan agarte hawaasa kee dhaqqabsiisi. Gorsaanis jabaadhu itti ruuxiidha. Arra dubbii wanni jabaan namni fedhelleen, doktorri fedhee, abbaan fedhe duniyaa gubbaa ka jiru wanni arkachuu hin dandeenye ruuxii namaa sabachiisuudha duba. Ruuxii sodaatte tana, ruuxii rifatte tana, ruuxii baarayde tana, ruuxii tana sabachiisuun arra harka du'aata islaamaa jira. Isintu qabatan. Hawaasa keessan akka chaarjii godhamee namni ruuxiinsaa sabattu, akka namni rooraane, gorsi adda dhaabbatuu hin qabu. Ergaa karaa dabarsaniin hedduu qabdan. An amma kiyya kun mummuramaatuma deema. Kuni fakkeenyumaa isinii ta'u. Bakka jirtan irraa aayaata adda addaa, aayaata nama sabachiisu, hadiisa nama sabachiisu. Rakkollee inni fuudhamti jechuu kan nu himu, inna ma'al usri yusra. Abshir, balaan badam fajrii, dukkana booda bariisaa jira. Dhukkuba booda fayyaa jira. Rakkoo booda bal'oo jira. Latarkabunna xabaqan an xabaq. Inna ma'al usri yusra. Ka dhukkubsiisu Allah, ka fayyisu Allah, ka dhibama dhibdee ka fidu Allah, dhibdee ka fuudhu Allah, bal'oo ka fidu Allah, rakkoo ka fidu Allah, sodaa ka fidu Allah, sodaa ka namarraa fuudhu Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra kana qalbii isaanii keessatti sodaa darbinee je, bimaa ashrakuu billaahi maa lam yunazzil bihi sulxaana, waan isaan shirkii dalaganiif sodaa ajaa'ibaa qalbii isaanii keessa keenye je. Jarri sodaan irraa ba'uu hin dandeessu waan shirkii dalaganiif. Jarri waan Rabbitti hin amaniin hin sodaa qalbii keessa hin keenye. Sodaa qalbii keessa hin keenye. Oduu sodaa qalbii keessa kaa'e rafuu hin dandeessu. Sababaa imaana sodaa Rabbi sirraa dhiise. Haalli tokko tokko harifaatuu kun xabiuma ilma namaati kun. Xabiyaa ilma namaa keessa waan akkanaatu jira. Numa rifata namni waan hamtuu hoggaa arge. Numa yaaddawallee, ilmoof yaaddawa, warraaf yaaddawa, lubbuu mataa isaatiilleef yaaddawa. Ammoo yaadni sun gama qalbii gaddeemee jeeqama ta'uu hin qabu. Gama qalbii gaddeemee rakkoo fuulduraa fiduu hin qabu. Gara qalbii gaddeemee waswaasa qalbii fiduu hin qabu. Qalbiirra nama bu'ee rakkoo sammuu fiduu hin qabu. Akka muslimatti har'a kana dawaa namni qabu nuyi. Warri kanaan wal bira dhaabbachuu danda'ullee nuyi. Du'aanni Islaama akkuma isin argaa jiru xiyyeeffannaan keessan kana haa ta'u bakka jirtan hunda hawaasa keenya sabachiisuu, hawaasa keenya raggaasisuu, balaan tun ni dabarti jechuu shakkii takka illee godhin ni dabarti duuba. Tatanarra guddootiin Rabbi nama azzaba. Silaa akka har'a duniyaan jallatteen, akka duniyaan quufteen, akka duniyaan Rabbi wallaalteen, akka duniyaan dilii bobbaateen, akka duniyaan shirkii bobbaateen, akka duniyaan islaamummatti duulteen, silaa qaata Rabbiin dachiisamii walii garagalchee beeka. Sababaa Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam azaaba waliigalaa ka duniyarraa nama duguugu, ummanni kun duguugamee ka biroo dhalatu san Rabbiin sababaa Nabi Muhammad nurraa oolche. Akka badiitiin warri dur dabre sun badii har'a ummanni kun dalagee ol hin dalayne warri dur dabre. Gariin saffara faa hir'ise. Laal wanni isaan itti azabaman. Gariin badii amma duniyaa gubbaa wal geessee warri jallate dhiiraa fi dhiirti dalagaa jirtu gariin isaa halaakni isaa kana ture. Tun har'a ree duniyaa gubbaa dirree baatee lallabamte. Silaa akka balaatii qaata dachiisamii Rabbii walii garagalche. Ummata Muhammad akka azaaban lafarraan duguune Rabbii Nabi Muhammadiif baay'ilama seene. Balaan adabbiidhaan immoo dabree dabree dachiin namaan citu, bishaan balaqu, sonaame, balaan adda addaa, koroona tun sodaachisni kun numa jira. Wamaa nursilu bil aayaati illaa takhwiifa. Silaa sodaachisuuf ergina jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Namni sodaatu yoo jiraate, namni bayyanatu yoo jiraate, namni tawbatu yoo jiraate, warra kafareef adabbi harka kennisiisuudha. Warra immoo Rabbitti amaneef, warra Rabbitti amaneef leenjiidha, sabriidha, balaa keessa dabree milkaahuudha. Warri balaadhaan caphu warra Rabbitti hin amanin. Warri balaan diigamu warra Rabbitti hin amanin. Namni amane bira dabra. Inna ma'al usri yusra. Iza ishtaddat bikal balwaa fadhakkir fi alam nashra. Balaan hoggaa si jabaate alam nashri haa yaadadhu. Wa usrun bayna yusrayni. Laal. Usriin yusrii lama jiddu jirtii je. Inna ma'al usri yusra. Kanatti amanna duuba. Balaan ni fuudhamti, ni saaqamtilleedha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gama isaa haa waywaannu bakka jirrurraa. Rabbii keenya haa kadhannu. Rabbitti haa waywaannu. Harka Rabbitti haa kenninu. Hulaa Rabbii haa dhodhoynu. Akka Rabbiin balaa tana nurraa fuudhu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan gabrootan isaa ittiin azabu hedduudha qaba. Balaa hamtuu tana takkatti dhukkubsataa ofii gaafatan hin qabne, takkatti du'aa ofii awwaallatan hin qabne, balaa hamtuu tana Rabbi akka nurraa kaasu Rabbii keenya kadhanna. Hanga dhaamsa birootiin walitti deebinu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.